Hi guys, akkam nagaa jirtu nageenyii fi araarri waaqayyoo bakka jirtan hunduma keessaniifuu habaay'atu isiniin jecha namoonni viidiyoo kana argitanii share copy linkii akkasumas repost gochuudhaan sagalee ta'uu hin dhaabinaa. Ijoolleen keenya ammayyuu dhumaa jiru, ijoolleen keenya dhumaa jiru isiniin jechuu barbaada. Wanni kan miidiyaarra bahirra kan miidiyaarra hin baanetu baay'eetu jira waan ta'eef wanni asirratti illee finnee maxxansuu hin dandeenye ijoolleen illee waa baay'ee keessaan nu ergaa jiru garuu asirratti finnee fuula TikTok kanarratti maxxansuu fi TikTokiin hin adaba hundi keessanuu hin beektu. Ammas taanaan immoo share copy linkii akkasumas repost gochuudhaan sagalee walii ta'uu keessaniin dhaabinaa. Obboloota keenyaaf sagalee dhiira dhalaa otoo hin jedhiin gatii ittiin baastanii wanni ittiin kaffaltanii wanni isin gootan hin jiru. Share copy linkii gochuu duwwaadhaan ijoollee keenya cinaa dhaabbannu isiniin jedha. Ijoolleen kun lamaan jechuudha warra yeroo darbe Saawudii keessatti viidiyoo tokko hojjedheen ture. Saawudii keessatti maadaamiin tokko ijoollee lamaa fi kiniiniin kun liqimsaa kiniini kana fayyadamaa. Kiniini kana yoo fayyadamtanii vaayitaaminiidha humna isinii ta'a. Akka humna godhattanii hojii hojjettaniif isin fayyada. Jettee kenniteetu ijoollee lama galaafatte jedhee isinitti himeen ture jechuudha. Innaa ijoolleen suni ijoolletti kana lamaanidha jechuudha. Ijoollee kana lamaanidha kan isheen akkana goote kan isheen ajjeeste. Tokko yeroo sanatti duuteetti tokko immoo hospitaala jirti turte amma immoo hin duuteetti isheen lammaffaas duuteetti jechaa jiru. Innaa jechuudha ijoolleen keenya baay'eetiin daraaramaa jirtu. Kiniin immoo fudhattanii jararraa fuutanii hin fayyadamina. Jararraa fuutanii hin fayyadamina waan tokko jechuudha. Innaa ittaansuudhaan immoo an hamma beekumsa keeyyaatti wannan isinitti tokko hundi keenya iyyuu kan irratti duuluu qabnu dallaalaa biyya keessaa irratti duuluu qabna. Dallaalaa biyya keessaa dhaqanii ijoollee keenya fixaa jiru jechuudha. Obboleettiin keenya isheen kun immoo isheen xinnoon kun immoo jechuudha isheen immoo dhaamtee dhiigni irra lola'aa jira. Isheen immoo kan isheen daraaramaa jirtu Liibiyaa keessattidha jechuudha. Innaa ijoolleen keenya jechuudha Saawudii Arabiyaa fi Liibiyaa keessatti baay'ee daraaramaa jiru. Lubbuun isaanii darbaa jira. Akka maleetti reebamu, akka maleetti ajjeefamaa jiru, akka horiitti qalamaa jiru waan ta'eef hundumti keessaniyyuu jechuudha ammayyuu taanaan sagalee ta'uu keessan hin dhaabinaa. Ammallee haala bareedaarra jirtu. Haalli itti sagalee ta'aa jirtan baay'ee bareedaadha, baay'ee namatti tola. Ammas taanaan immoo sagalee walii ta'uu hin dhaabinaan isiniin jedha. Akkasumas immoo dallaalittiin ijoollee kana maadaamii sanaaf kennite ajjeesiste suni isheenillee itti namoonni beektan yoo jiraattanii isheenillee akka seeraan nuuf gaafatamtu lubbuu ijoollee kana lamaanii kan qaxxabsiise isheedha waan ta'eef isheenillee akka nuuf gaafatamtu isiniin jechuun barbaada. Hayi carraa biyya ormaa wanti isheen nu goone hin jiru. Akkuma argaa jirtanii obboleewwan kiyya ijoollee lamaan tanaa mana tokko keessatti kiniini madaamin ishee kiniini kentee fi kiniiniin kun immoo ijoollee tana lubbuu isaanii galaafate jechuudha. Takka bakkumatti galaafate takka immoo akimii dhaqxee achitti galaafate jechaa jiran jechuudha. Kanan jiraatanis Saawudii Arabiyaa keessatti jechuudha. Innaa ijoollee kana dhugaa hedduu nama gaddisiisa. Akka waan dararraa hin jirre wayii akka waan yeroo sagalee nu ta'aa ijoollee keenya sagalee ta'aa yoo jennee baanee dubbannu maallaan jedhu anafaa keessattuyyuu atachi jirtaa hin dubbatinii ati Saawudii jirtaa hin dubbatinii maaliif hin dubban lubbuun kan baatu kan obboleewwan kiyyaati. Anas boru yoo har'a jechuu baadhe boru maaltu akka narra ga'u beeka. Yoo mana gaarillee jiraadhe boru maal akka narra ga'u beeka. Gaafa ijoollee keenya akkatti dhumaa jiranii mirmanne nuufis namni nuu mirmachuu danda'a. Yoo nuti olii mirmanne malee immoo namni nuu mirmatu hin jiru. Kanaaf ani saga danda'ametti sagalee ta'uu hin dhiisu achi keessa as keessas jiraadhu jechuudha. Bakka kan du'aa jiru obboleewwan kooti na biraa. Kan boqochaa jiru obboleewwan kooti na biraa. Kanaaf ani duubatti hin jedhu jechuudha. Lumaa galatti ijoollee kootis keenyaaf sagalee ta'uu jechuudha. Kanaaf lubbuun gaafa waaqayyo jedhe malee hin baatu waan ta'eef sagaleen ta'e malee waan isaan arrabsee waan akkasitti nama arrabsuu hin jaalladhu. Nagaruu jechuun nuti kan ofirraa mormachaa jiru akka nurraa cufamu ijoolleen keenya biyya kanatti gudda'amaa jiru nurraa haa cufamu akka ijoollee biyyarraa nuuf finne kan rakkina guddaa qabu immoo imbaasii biyya kanaati biiroo biyya kanaati jennee jirra malee warri asii wanta nu godhan qabu waan biiroon keenya nu gochaa jiru jarri yookiin namni gochaa jirti malee
wanna takka wanti mootummaan kun tuqe tokko hin jiru jechuudha walumaa galatti. Warri zoonii wanta nu tuqe hin qabu. Kan nu tuqaan balleessee kan akka ijoolleen keenya dararamu goosise biiroodha. Biiroo as keessatti jechuudha. Biiroo keenya kan Itoophiyaadhaaf hojjetu jechuudha. Kanaaf isaan irratti duulaa jirra akka nurraa cufamu malee isaan akkas nurraa cufamu isaan irratti duulaa jirra malee nuti warroon immoo waan hin taane irratti gootani dhugaa rabbii of qusadhaa waan akkasii sun itti nama jabeessa malee irraa nama hin deebisu jechuudha. Kanaaf warra asiiti nuti warri waan godhe nuti kan waan godhe nuti biiroo keenya imbaasii keenya jechuudha. Kan asirratti sagalee ta'uu hin dhaabinaa isin jedha. Kanaaf ijoollee keenya lubbuutii yaafa sodaadhe ani sagalee ta'u maali kan isaanii maali dhaqee maali yoo baates bahuudha wanni biraa maaltu jira. Ilmi namaa gaafa dhalatu du'a waan ta'eef du'a sodaatin lubbuun guyyaa waaqayyo jedhe malee sin baatu. Sodaattee dhiisteef miti bakka nuti guyyaa dhalannu duune waan ta'eef du'a sodaachuun nama garaa haadhaa keessatti ol deebi'ee ta'uudha du'a sodaachuu jechuudha. Duuti immoo qaxaroo hin qabdu guyyuma ta'e isii dhufti. Kanaaf ijoollee keenyaaf sagalee ta'aa hundi keessanii adarraa keessanii kun ijoolleen kun madaamni isaanii kiniinii kennitee fi akka boqatte himanii jiru ijoolleen lamaa jechuudha. Kanaaf ijoollee keenya akkas keessatti dararamanii sagalee ta'a adarraa keessa hundi keessanuu lubbuutiyaaf jettanii raawwatanii ijoolleedhaaf sagalee ta'uu dhiisina. Bakka nama arrabsinaa malee namaaf sagalee ta'a akka nurraa cufamuu jedhaati sagalee ta'a malee waan nama asii arrabsaa hin jenne tokko hin jiru. Angara kootiin jechuudha. Mootummaa asiis tuqaan jenne namoota asiis tuqaan jenne anna sagalee ta'a biiroo keenya irra sagalee ta'a akka mootummaan keenya nu dhaga'ee nurraa cufu biiroo kana imbaasii kana akka nurraa cufu bakka viizaa biyya kanaa akka nurraa cufu bakka akka biyya kanaa dhufnee jechuudha walumaa galatti kana nan jedhu malee wanta nama arrabsitanii nama achi gaggaraalchitanii jiru mootummaa keenyas ta'e mootummaa isaanis ta'e gaggalchuu maaltu dabarate. Nama tokko gaafa jettu sagalee goota malee yookiin suuraa nama sanii gaggalchitee arrabsitee gaggalchitee faayidaa tokko hin qabu jechuudha. Kanaaf namaaf sagalee ta'uun akkasii miti nama arrabsuu miti sagalee ta'uun nurraa haa cufamu wanti kun nurraa haa cufamu ijoollee keenyarraa rakkina gahaa jira jettanii sagalee ta'uuf qabdu. Miidiyuma qabdan irratti miidiyaa xiqqaadha miidiyaa guddaadha jenna adaraa keessan obboloonni keenya nu biraa dhumaa jiru. Ati yoo mana gaarii jiraatte ishee mana gaarii hin jirtu. Ani yoo mana gaarii jiraadhate mana gaarii hin jirtu. Kanaaf hundumti keenya biyyoota jirtanitti oloo hin tuffatiin amantaan kutaa waliin qoodin hundi keenya tokko adaraa keessan sagalee walii ta'uun dagatina hanga wanti tokko nuuf hirmaatutti hanga nurraa cufamutti keessattuu Saudii fi Joordoon nurraa haa cufamu bakka dhugaa waaqaa jechuudha. Ijoolleen keenya hedduu biyya lamaan kana keessatti sardaramaa jiru jechuudha. Beeruutis dabalatee jechuudha. Hedduu bakka heddummaatti jirti biyyi kun jechuudha. Innaa duraan biyyi nagaa qabdu biyya Saudii ture. Garuu amma maal akka ta'e hin beeku. Ijoollee warri biyya keenya ijoollee isa biyyi xiqqoo tana biyyarraa guuranii fidanu. Ijoollee waggaa 18 gadi beekan isaan beekan hin jiran. Dargaggummaa hin jenne akkatti biyyatti jiraatan hin beektan yeroo dargaggummaa keessanii yeroo waggaa ormiin keessanii mana 10 keessa ta'e falaxartanii bultan maatuma keenya fi gargaarsaa buluu jechuudha bara. Na akkas ta'eeti jechuudha. Na akkas saniin jedha obboloota koo. Waaqayyo nama tiksu waaqayyo sana tiksu ijoollee keenya waaqayyo illee kan boqate lubbuu isaanii nu amaaruu kan jiru immoo lubbuu isaanii waaqayyo nagaan biyyatti nuuf haa galchu fayyaa gaarii sin jedha nagaa ta'a.